Akkam jirtu kabajamtoota taphattoota e-footballii maraaf har'a kanan dhufeef namoonni tokko inboxii fi koomentiidhaan akkaawuntii keenya akkamitti liinki godhanna jettanii warra na gaafachaa turtaniif furmaata qabannee dhufneerra. Jalqaba mana kana foloo godhaa, laayik godhaa, koomentii irratti waan barbaadan xaafaa, sheer, koppii, liink, riipoost gochuun irraanfatina. Let's go. Okay, jalqaba e-footballii keenya banna. Ishi. Ekstiraa xunnaa jechuudha. Ekstiraa adda xunnee booda deemnee sappoort kan jedhu xunnaa. Sappoort daataa liinkii. Isteeppii kan hunda hordofuu qabdu isinii galee. Achumaan liinkii koonaamii ID xunnaa jechuudha. Sana booda nu galchaa. Next kan jedhu kana tuttuu jechuudha. Rejistarii tuttanii seentu. Achiin year, month, day keessan isa sirriitti guuttattu jechuudha. Ani biyya Banglaadeshiin hin bane, isin kan barbaadan hin banachuu dandeessu. Imeelii keessan itti galchitu jechuudha. Imeelii keessan erga galchitanii paaswoordii mataa keessanii kan irraanfachuu hin dandeenye. E-footballii yoo irraanfattan akkaawuntiin keessan akka badeetti lakkaa'a. Kanaafuu baduun qabu jechuudha. Next jettuuni achumaan olooftanii agrii jettuuni jechuudha. Achiin seef godhadha. Achumaan paaswoordiin imeelii isin irratti liinki gootan irratti isinii gala. Isatti guuttu. Koodii isinii galu sanaa jechuudha. Sana booda next jettuun. Bakka register ta'ee dhumeeraa jechuudha. I agree to all of the following kan jedhu tuttanitti liinki koonaamii gootu jechuudha. Kunoo raayit ta'ee dhumeeraa jechuudha. Viidiyoo guutuu. Okay, warreen viidiyoo guutuu argachuu barbaadan YouTube irra deemaati Charee Boy jedhaa sarchi godhaa. Viidiyoo achi jala jiru ilaalaa. YouTube keenya akkaawuntii keenya subscribe nu godhaa. Thank you.